akkam jirtu qabjimtoota hordoftoota keenya prime media irraa oduu sa'aatii kana qabanne siif dhiyaaneerraa oduu waliin andaraartuu dastaatii jalqabarratti angafuuta isaanii ministeerri muummee abiy ahmed korii ashaaraa magariisaa waliin ta'uun raawwii hojii ji'oota jahaa gamagaman Ethio Telecom bara baajataa 2012 tti galii birrii biiliyoona 47.7 sassaabu beeksise Iran yeroo jalqabaatiif yaalii dhukaasa misaayilii pilaastikii lafa keessa taasisuun ishii himame amma oduu tokko tokkoon ministeerri muummee abiy ahmed korii ashaaraa magariisaa waliin ta'uun raawwii hojii ji'oota jahaa gamagaman gamagama kanarrattis hojiin ashaaraa magariisaa waggaa darbe ji'a waxabajjii keessa labsame dhibbeentaa 83 irra ga'uun isaa ibsame ministeerri muummee abiy ahmed adeemsi hojichaa bu'a qabeessa ta'uu isaa ibsanii guutuu biyyattiitti biqiltuu biiliyoona 4.1 dhaabuun karoorsine milkeessuu akka dandeenyu kan agarsiisudha jedhaniiru miidiyaaleen biyyattii keessatti argaman saba tokko irratti qofa xiyyeeffachuun gabaasuuf hin qaban jedhame yuunivarsiitiin finfinnee miidiyaalee itoophiyaa fi sabboonummaa yaadaa jedhuun qaamolee garaagaraa waliin marii taasisee jira qorannoo maricha irratti dhiyaateenis miidiyaaleen biyyattii keessa jiran saba tokko qofa irratti xiyyeeffachuun hundaa'uun isaanii fi naamusa gaazexeessummaa hordofuu dhabuun rakkoo ijoo ta'uu isaa ibsameera kunis gabaasa madaallii isaa hin eegganne akka dabarsan yoo taasisu hawaasa irrattis dhiibbaa immallee uumaa jira jedhameera oduu biizinasii walqabatanitti wayita ceenuu Ethio Telecom bara baajataa 2012 tti galii birrii biiliyoona 47.7 sassaabu beeksise bara 2012 tti waliigalaan galii birrii biiliyoona 45.4 galchuuf karoorfate ture hojii raawwachiistuun Ethio Telecom aadde Firehiwot Taamiru raawwii bara baajatichaa ilaalchisee ibsa kennaniin akka jedhanitti tajaajila sagalii irraa 49 tajaajila intarneetaa irraa 29 akkasumas taaksii dabalataa fi tajaajila idil-addunyaa irraa 9.4 argameera Ethio Telecom tajaajila isaa babal'isuu fi cimsuuf tarsimoo haarawaa waggaa 3 baafatee hojjechaa kan ture ta'uuf tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaaseera oduu biizinasii kan biroo fi haala raaga qilleensaa hordofnee walitti adeebinu
Oduu alatti waytajeenu mormitoonni siyaasaa Maali prezidantiin biyyattii Ibraahim Bubakar Keta aangoo isaanii akka gadi lakkisan gaafatan. Ayyaana Iid al-Adha torbee kana kabajamutti aanee mormin siyaasaa marsaa lammaffaa adeemsifamuuf kan jiru ta'uu ibsanii kaayyoon isaaniis prezidantii Keetaan aangoo isaanii akka gadi lakkisan dhiibbaa uumuudha. Gaaga'ama siyaasa biyyattii mudate hiikuuf hawaasni walta'iinsa dinagdee mootummoota Afrikaa lixaa ikaawus yaada furmaata dhiyeessee ture. Furmaatichis mootummaan tokkummaa humnoota siyaasa biyyattiin geggeeffamu akka dhaabbatu ture. Mormitoonni garuu yaadni kun fudhatama kan hin qabne ta'uu ibsanii ejjennoo isaanii kan pirezidaanti Keetaan aangoorraa bu'uu qabu jedhurratti cichaniiru jedhameera. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1994 hanga 2000 ministeera muummee biyyattii ta'uun kan tajaajilan pirezidaanti Ibraahim Bubakar Keetaan filannoo bara 2013 godhameen pirezidaantii ta'uun filataman. Gaaga'ama dinagdee biyyattii hiikuu fi humnoota finxaaleeyyii jihaadistoota biyyattii keessa socho'an to'achuu hin dandeenye jedhamanii komatamu pirezidaantii Keetaan. Torbeewwan muraasaa as garuu komiin kun gara mormitti ol guddachuun muddama keessa isaan galchaa jira. Kana hiikuufis kaabinee biyyattii jijjiiranii jiru. Mormitoonni garuu kun gahaa miti. Pirezidaantichi kana booda masaraa mootummaa keessa turuu hin qabu jechuun dhaadachaa jiru. Gabaasa kana qindeessuuf Friends 24 fi BBC wabeeffanneerra. Oduu birootti waytajeenu pirezidaantiin Yemen ministeera muummee biyyattii mootummaa haaraa akka hundeessan itti gaafatamummaa kennan. Pirezidaantiin Yemen Abdurrabbuu Mansuur Hadi ministeera muummee Maahin Abdul Malik Said waliigaltee Riyaada bu'uureffachuun mootummaa haaraa akka hundeessaniif aangoo laataniiru. Waliigalteen Riyaad kan ture mootummaa Yemenii fi garee mormituu hidhate socho'u gidduutti aangoo qoduu fi waraanni biyyattii irraa akka dhaabbatu taasisuudha. Dabalataanis pirezidaantichi aangoo fi itti gaafatamummaa kan biroos kan kennan yoo ta'u, birgaadar jeneraal Ahmed Mahammad gara meejar jeneraalaatti guddisuun muudaniiru. Sadarkaa addunyaattis beekamtii kan qabu mootummaan Yemen waliigaltee Riyaad Saudi Arabiyaa waliin taasisan irratti Saudi Arabiyaan fudhattee haala gaariin hojiirra oolchaa kan jirtudha jechuun kan gabaase Aljazeeraadha. Iraan yeroo jalqabaatiif yaalii dhukaasa misaayilii pilaastikii lafa keessaa taasisuun ishii himame. Yaaliin misaayilaa kun kan taasifame bakka loltoonni shaakala gochaa turan naannoo galaanaa irratti. Aljazeeraan akka gabaasetti misaayiliin kun gara samiitti yeroo ol ba'u duumessa keessaa aarri mul'ateera. Yaaliin Iraan taasiste kun milkaa'ina dhaabbatichaa agarsiisuun ala humna diinaa fi basaastota isaaniif dhukkubbii mataa akka ta'u gabaafameera. Miseensonni Kongiresii Ameerikaa walga'ii isaan irratti aguugduu afaanii fi funyaanii yookiin maaksii fayyadamuun dirqama ta'uu isaa afyaa'iin Kongiresichaa Naanaasii Peloosiin dubbatan. Lakkoofsi dhukkubsattoota koronaa vaayirasii biyyattii keessatti daran dabalaa kan dhufe yoo ta'u, namoonni 1,050 ol ammoo lubbuu isaanii sababa dhukkubichaan dhabaniiru. Kanatti aanseeti afyaa'iin Peloosiin miseensotni Kongiresichaa maaksii godhachuu akka dirqamaatti kan ajajan. Miis Peloosiin barcuma afyaa'ii mana maree seeratumtoota Ameerikaa irra ta'anii ajaja kana kan dabarsan miseensi Kongiresichaa paartii Ripaabilikaanii bakka bu'uun Teeksaasii dhuunfaan Loowee Gohmaart maaksii uffachuu mormuun koronaa vaayirasiitiin qabamuu isaaniitti aanseeti. Kabaja fayyaa fi nageenya namoota biroof qabnu akkasumas qajeelfaman manichaa eeguufis ni tajaajila jedhan afyaa'iin Peloosiin. Yeroo haasaa gochuuf carraa kennameef maaksii baafachuun ni eeyyamama. Namoota maaksii irraanfataniif ammoo ni qopheessina jedhaniiru. BBC'n akka gabaasetti namni ajaja kana darbe ammoo galma mana marichaa akka gadi lakkisu ni godhama jedhan. Dhaabbanni xiyyaara oomishuun beekamu Boeing oomisha xiyyaara 747 dhaabuuf murteesse. Kubbaaniyyaan Boeingii oomisha xiyyaaraa kilaaskii 747 dabalatee xiyyaara maaskii 737 dhaabuuf murteesseera. Murteen kun kan murtaa'e koronaa vaayirasiin indastirii aviyeeshinii irratti miidhaan geessisaa jiru waan itti fufeef jedhameera. Biyyoonni hedduun balaliinsa addaan kutaniiru. Xiyyaara haaraa bituuf karoora qabanillee haqaniiru waan ta'eef oomishoota kanneen dhaabneerra jedhaniiru. Kana waliin walqabatees hojjettoota baay'een akka hirrisanis BBC'n gabaaseera. Egaan daawwattoota keenyaa oduun keenya akkumatti fufetti jira. Ammammoo oduu ispoortii gaggabaaboo ordofne walitti adeebinu.
minister mumme abi haymad kore ashara magari sawlin taun rawi hojiji ota jaha gamagaman Ethio Telecom bara bajeta akuma lama afkura lama ti gali birri biliyona afurtami torba dukator basasabu beksise. Iran yero jalqabati fiyali dukasa misaili blastiki lafa keessa taasisuun ishii himame. Daawwattoota keenya oduun qabannee dhiyaanne kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture andaraartuu dastaati oduu biroon hanga walitti deebinutti nagaan tura.